Buruukeenii ayimiirraa dhukee kaasee kanaan booda bakka nan jeeqin dhufte ani sitti dhufaan jiru natti hin dhufiini nan caqacaqiin obboleessa kee hin rukunne hatiin bar dubartii tokkittiidha waan ta'eef deemite abbaa barbaadde jaaladhu gadalii galii daddab jedhee tula hayimii dhukee irraa kaasee darbatee balbala gadi baasee siniin jedha baay'uma tokko harrabsee innaa kanaan booda waa'ee kee wanti na qocca'u tokkollee hin jiru. Hojii koo malee waa hundumaasayyuu hojii koo malee na waqqasaa jirta waan ta'eef waa'ee keetiif wanti na qocca'u abadanillee hin jiru garuu jireenya kana keessaa ba'uu kootti hin gaabbu jedhe. Yesuusim dhiirri gaafa garaa kutatee numa kutata gaanna. Akkana jedhe kana keessaa ba'uu kootti hin gaabbu jedhe kanaan booda waa'ee keetii wanti na qocca'u hin jiru jedheetu harrabsee daddaboochi jedheeni innaa gadalii galii yoo barbaadde dhugaa rabbii irra deddeebi'ee jechuudha. Baay'uma tokko ulfaata innaa ani rukunee kanaan booda immoo maalan akka godhu taa'itii na laali jedheen Buruuk nagaan siniif haa baay'atu jirtu ani nagaa kootii sabiskiraayib naa godhaayi. Dubbii ho'isuun kun adda nama baasa dhugaa dubbachuudhaaf amma karaa beetasabaa walitti diriiraniitu jiru kaleessa obboleessi Buruuk akka malee maraate hayimiin kami hayimii hin beeku yoo araaramtes maal laagooti yoo dhiiftes maal laagooti wanti waanan ani keessa hargadhu jira jedheetu hayimiin kamiyyuu ani hayimii ishiin beekuyyuu jedheetu kaleessa obboleessi Buruuk balaa buusee dhugaa dubbachuuf innillee miskiina waan baay'ee faana ta'aa ture hayimiin qeeqxetu turte jechuudha. Kaleessa immoo kunoo maatiin iyyuu wal lolaa jiru dhugaa rabbii gara tokko gooranii. Kuna hundayyuu ennaa dhiirri ibidda qabatee dhufee dubartiin bishaan qabattee eeguudha. Dirqama dhiirrii fi dubartiin walqixa loluun hin ta'u dhugaa dubbachuuf. Dhiirri ammuma barbaade yoo ta'e dhiiratu nu habbooma malee nuti habboomuu hin dandeenyu. Yoo jalaa gadi jenne gaariidha. Yoo dhaggeeffannes gaariidha. Abbaa warrummaa fudhattee beektaa jecha abbaa warrummaa sanayyuu itti fayyadamtee na dhageessee beektaadheen kanaan dura Buruukeen. Innaa akkasiin siniin jedhamee jalqaba hayimiittiin sinii deebi'a. Hayimiin koo aarteetu dhuftee innaa kanaafiyyuu baay'ee natti dhaga'amee aareen ture kaleessa akkasitti obboleessa koo dabaddabuuni maaliif barbaachise kun hundiyyuu maaliif ta'e yoo adda baane haala sirriidhaan adda baana malee kana gochuun maaliif barbaachise cirraashumayyuu ana bira darbee akkamitti maatii koo tuquu danda'e akkamitti obboleessa koo tuquu danda'e warroonni koomentii immoo inni hin sobaa jettu. Maalii dhugaa rabbi amma mee dhuguma erga dhugaa ta'e hospitaala inni dura ciise sana maa hin mul'isin yoo mul'ifame hospitaalichi rukutaniitu hospitaala geessanii mucaan inni kun hospitaala dhaqee fide saree marfee kennanii fi etteen hayimiin ennaa jira jedhee zim jedhe mucaan innaa namoonni hundiyyuu hin soba jedhuun. Dhugaa dubbachuun mucichis tokkolanyaadha ifaanii innaa Buruukeen hana miti jedhe ishii gaamee gara biraa deeme innaa hayimiin koo balaa buuftee kanaafiyyuu warroonni tokko hin soba jettu akkamitti soba obboleessi koo wanti sobu hin jiru inuma rukutameedha dhugaadhuma rukutee sumatu rukutee tokkicha isa sirrii kana nan gaafadha sababa rukutee fi aniif inni waan baay'ee keessa dabarree gaarii zaraas nama waan hundaa keessa darbe akkana gochuun waliin barbaachisu. Har'a garuu karaa kamiyyuu hojii isaa irratti himatamee hidhamuu danda'a. Kassafamuullee danda'a. Akka hojii isaatti immoo qaxxaamuu danda'a. Kana bira otoo hin ga'iin immoo maaliif haala seeraan adda hin baane maaluma warra koo tuqaa maalumaaf obboleessa koo tuqaa otoo sin ta'ee obboleetti xiqqoo otoo qabdanii otoo namni irratti roorrise obboleessi sin irratti dhiisaayi gaafa inni immoo reebbamu immoo garaan keessan hin danda'aayi baay'een gaddee baay'uma tokko natti dhagahame. Waanuma waa'ee maatii dubbadheef hundumti isaaniiyyuu nazamaa jiru jette maatii Buruukeen jechuuf isheetiga. Innaa kanaafiyyuu baay'umaan gaddee dhimma maal akka irraa qabuuni dhaqee gaafadha baay'ee natti dhagahame baay'een gaddee isadha kan kibirii wallaale isadha kan badiinsaa hundiyyuu babal'atee maatii keenya bira kan ga'e hojii isaati badiisaati badiisaa
gaafa ishiin ulfaasuun gaafaan burukee ta'e hamanna. Absaalaa yoo ta'e ishiin deemte hafte noormaalidhaan ishii wanti dhugaadha jennu hin jiru. Amma iddoon rakkoon ishiidha mucaa sanaadha. Kanaafiyyuu amma buruketti faraduu hin dandeenyu noormaal. Innaa akkasiin siniin jedha. Egaa Haayimiin deemtee haarteetu kanaan booda ishiin takko garaattaan baadhettee dhufti. Kuni akkasii ani afaan nama meeqaan danda'a hin cinqame mana keessa akkattan taa'u dhabe kana hundumayyuu danda'ee kana maaliyyuu daan qabayyuu jetteetu balaa buuftee achumaan gaasaan booda balbala qosoqqostee Buruukeen jalaa gadi banee isaan booda zimuma jettee bira dabartee ol seentee innis bishaan isaa dhugeenna xiqqoo dhaabbatu nagaa nama gaafachuun hin jiru ennaani maal yaaddeetii maal barbaaddeetii kan akkana gooteedheen maal inni jedheen innis ammasii maaluma dhabdeeti obboleessa koo rukutteen maali yoomiin rukute nakaadda jette kan nakaadda kanas nakaadda jette kan biraa maalan si kaadee ani rukunne yooman rukuteedheen sila maal ta'eef jette ka balaa buuftee sila maal ta'eef obboleessa koo rukutte cirraashuma yoo ana bira dabartee beektaa saba koo tuquu jalqabde sila maal ta'eef anaa jedheetu malee sila maal ta'eef akkana gochuu ani rukunne namni ani kaleessa na waa meeqanaan jedhanii maqaana balleessanii waan hundinuu hin darba jedhee waan gadi bee dubbachuu dhiisee fi ani waan tuqe hin jiru Buruukeedha siin jedhee yani wantuma rukute hin jiru ragaa sobaa fi fakkeessaa hundumaa fiddee Buruukeedha naan hin jedhin ati anuma dandeessa waan hunduu balleessaa yakki hanumaayi yooma sammuun kee banaa ta'a jedhe Buruukeen itti ta'a. Kanaan booda kamaraatte ka ol fuudhiti kaballaa dirgimitti goote Haayimiin. Innaa dirgimitti gootu na dhoofte jedhe ka kana caala huucii jedhe ka akkuma saree bayyasi jedheen kana caala cirraashumayyuu kaballaan na dhooftaa ana ote obboleessa kee wanti rukute hin jiru cirraashumayyuu akkasii inna namaan tonnan obboleessa koo caalan si'a mana jettee yaaddatte namiin bayi baqqaa jedheen kana caala bayi baqqaa nageera nagariin kee nageera jechi kee nageera kanaan booda harka kee ol fuudhite natti deebisi ishee amma na rukutte kana du'ee baduu hin irraanfadhu jedheen hin irraanfadhu yoomumayyumma beeteen hin irraanfadhu jedhe ani wanti rukute hin jiru kanaan booda morga maqaana yakkitaanii taa'i waan ana godhu taa'itiin alaalinaan kanaan booda ajjeesuu barbaadda jetteen Haayimiin taa'itiin alaalii jetteen gadal gibuu jedheen hunda isaaniitiin daddaboochi jedheen tishi jedheenin kanaan booda jennaan jenne malee maalidha hin ga'u jedheen Haayimiidhaan hin ga'u ciqiciqiin hin ga'u waan hunduu hin ga'u. Ta'us immoo ifaa yoo ta'e goddanyaadhas ani nama mirraacee akkanaa miti zimuma jedhee yoo ta'e sobboleettidha yoo dubbate sobboleettidha anaafis goddanyaadha wanti ani kanarra darbee dhaqeessatti bu'u tokkollee hin jiru ani nama akkasii miti nama daddabisee akkasii miti garuu hin goone ergammoo si jettee ittan dabalaafi jedheen ittan dabalaaf kanaam cirraashumayyuu jette qaba. Cirraashumayyuu waan dubbanne waa meeqa of seenii kana caala baqqaa na dhiisi jedheen kana caala baqqaa na dhiisi hin ga'a baqqaati nama tokkittidhaan bar deemte abbaa barbaadde faana jiraachuu dandeessa kana caala situ natti dhufaa jira malee ani sitti dhufaa hin jiru kanaafuu bayi ciqiciqii kee hin danda'u zuura soo barbaadde hin fayyadu kun jedhee zuuras gadi bubbuuse kuni hin fayyadu kanaan booda jireenya kee jiraachuu barbaadde dhuftee nan jeeqin sammuu koo nagaan jiraachuu barbaada akka kanatti hin barbaadus. Bakka jireenya kee jiraadhu natti sin dhufin narraa bayi jedheen kana caalaa himiidhaan otoo ana ta'e akkana naan jedhee ani ittiin deebu sareedhuma godhe Haayimii dhugaa rabbi hari'ee manaa baase dhugaa rabbi innaa kanaan booda kan wal argina jetteen Haayimiin kana caala waan hundumayyuu obsee kuni kana jetteen Haayimiin sanas ta'an obboleessa kee wanti rukute hin jiru kanaan booda immoo waan dhufuuf na heegi jetteen kana caala kooshin arrabsite kana caala Haayimiinis kanaan booda harka kee ollatti fuutee beekeedhen hari'e.